Ma'naan aayatoota kanaa akkana. Dura dursoo suuraan tun Suuratul Mumtahanaa je'amti. Isiin suuraa Madiina'aati. Aayaanni isiidhaa 13. Lakkooysi isiidhaa 60. Isiin eega Suuratul Ahzaabii buute. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuutii. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra Rabbii fi rasuula isaa ergamaa isaa dhugo'oomse, laa tattakhidhuu caduwwii wa caduwwakum awliyaa, nyaaba yookaa diina kiyyaa fi keessan jaala hin godhatinaa. Diinni sun kuffaara Makkaati fi nama akka isaanii hundaa. Tulquuna ilayhim bilmawaddah, sirrii orma islaamaa itti odeessitanii basaasa taataniifii waan isaan jaalatan isaanii odeessitanii. Waqad kafaruu bimaa jaa'akum minal haqq, odoo isaan diin keessan haqa Rabbirraa isinii dhufetti kafaranii jiranuu. Yukhrijuuna arrasuula wa iyyaakum, rasuula fi ergamaa kiyya Muhammadii fi isinillee biyya teessan Makkarraa baasanii waan isin qabdan hunda fudhatanii. An tu'minuu billaahi rabbikum, waan isin Rabbii keessanitti amantaniif jecha. In kuntum kharajtum jihaadan fi sabiilii, duuba yoo qabsoo karaa kiyyaatii jecha kan baatan taatan, wabtighaa'a mardaatii, yoo kan jaalala tiyya barbaadu'uu baatan taatan, xilaata kiyyaa fi keessan jaalan godhatinaa. Tusirruuna ilayhim bilmawaddah, dhoysa'aan gorsa jaalalaa dhaamtaniifii. Wa ana a'lamu bimaa akhfaytum wamaa a'lantum, an waan isin dhoysitanii fi waan isin mul'iftan hundan beekhaa, waa takka haala keessanirraa wanni narraa dhokhatu hin jiru. ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل، duuba namni isinirraa waanan irraa isin dhoowwe san dalage dhugumaan karaa qajeela irraa maqe. Namni dubbiin tun dhufteef nama tokkootu asaabaa nabirraa kan Haaxib je'amu. Gaafa nabi Muhammad Makkatti duulu'uu qophaaye, kan kuffaarri Makkaa ifirraa quban qabne, namichi sun Haaxib je'amu sun jawaaba takkaa waraqaa takkaa xalayaa katabee barreessee kuffaara Makkaatif jawaaba san intala takka tan kaafiraa tan gargaarsa nabi Muhammadirraa barbaadu'uu Makkarraa Madiinaa dhuftee Makkatti deebi'uudhaa karaa buutetti kenne. Wanni inni jawaaba san keessatti, xalayaa san keessatti kuffaaran je'u kan inni barreesse: duula Rabbiin gargaarutu isinitti deema, eeggadhaa. Namni isinii dhaame, namni dhaamsa isinii erge kun Haaxib je'ee. Akkasitti jaartin sun jawaaba fuutee dabarteen. Duuba hoggaa isiin odoo Makkatti deemtuu biyya takka geessu, Rabbiin Jibriil nabi Muhammaditti ergee intala takkaatu warra Makkaatif jawaaban deema, bakka akkanaa geesse, dhaqqabii irraa fuudhi je'een. Hoggaasan nabiin ashaab Aliyyii fi Zubeyri fi Miqdaad yaamee, jaartii san bakka akkanatti dafa'aa dhaqqaba'aa jawaaba irraa fuudhaa je'een. Achirraa farda yaabbatanii gulufanii gulufanii dhaqqabanii, jawaaba harkaa qabdaa kenni je'een ashaab Aliyyi. Hin qabuu lakkii jette. Nabi Muhammaddu harkaa qabdi nuun je'e, harkaa qabdaa kenni, bakka keesse baasii, hoggaa kaan huccuu sirraa mulqineeti baafnaa je'een. Hoggaasan baaftee itti kennitee fidanii nabitti kennan. Nabiin agarraan, maaltu itti si kaase yaa Haaxib je'een. Haaxibii san gaafate sahaabicha. Jennaan, yaa Rasuula Rabbii, kufriin itti nan kaafne, nifaaqnilleen itti nan kaafne, an gosa Qureeysh irraayii miti, warraa fi joolleedhan Makkaa qabaa, namni biraa hundi fira Makkaa qabaa ana male'e, duuba warra Makkaa bira harka kaayatu'uufan erge je'e. Jennaan ashaab Umar, mata'an irraa darbaa, na dhiisi yaa ergamaa Rabbii je'een. Jennaan, lakki yaa Umar je'e nabi Muhammad, inni nama lola Badrii nu wajji seene, Rabbiin warra lola Badrii seene hundaan isinii araarame, waan feetan dalagaa je'ee yoo mure maaltu si beeysise je'ee nabiin dhiifama namicha sanii godhe. Haa tayuu akka namichi sun kuffaara jaala godhatu'uun karaa Rabbirraa baye Rabbiin nuu himee, xilaatummaa kuffaarri orma islaamatiif qabu addeessu'uuf je'ee akki je'e: in yathqafuukum, ormi kuffaaraa kan isin jaala godhattan sun yoo isin qunnaman, yoo bakka takkatti isin argatan, yakuunuu lakum a'daa'a, xilaatummaa qalbii keessaa isinii qaban isinitti mul'isan, jaalummaa miti. Wayabsuxuu ilaykum aydiyahum, ammallee harkaan isinitti gaman, isin dhaw'uu fi isin ajjeesu'uun. Wa alsinatahum bissuu, arraba isaanitiinis isinitti gaman, arrabaa fi humnaan isin miidhan. Wawadduu law takfuruun, isaan akka kafartanii akka isaanii taatanii wal qixxaattan jaalatan. Lan tanfa'akum arhaamukum walaa awlaadukum, firummaan teessan kan sanii jettanii kuffaara jaala godhattan, ammallee joollen teessan kan isaanii jettanii sirrii islaamaa kuffaara Makkaatii ergitan, wanni sun waa takka aakhiraatti isin hin fayyadu. Duuba akkamitti sanii jettanii Rabbiin wal dhabdan? Yawma alqiyaamati yafsilu baynakum, Rabbiin guyyaa qiyaama'aa isinii fi fira keessan ammallee ilmaan keessan kan kuffaaraa adda baasa. Isin jannata geessee isaan ibidda geessa. Duuba isaanii je'anii kuffaara jaala godhatuun wahi akkaa waa akkaa miti. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Rabbiin waan isin dalaydan hunda ni argaa, ni beekaa, irraa isin gaafata. Karaa Rabbirraa hin bayinaa. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم. Dhugumaan haalli gaarin qabattanii irratti deemun isinirra jiru Nabi Ibraahiimi fi والذين معه, warra isaa wajji amane keessa isinii jiraa. Haala isaanii laala'a, akkaataa isaan orma kuffaaratii wajji itti deeman qabadha'a, isaan jala deema. إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم. Wanni isaan ummata isaanitiin je'an, nuti isinirraa cinne. ومما تعبدون من دون الله, diin keessan, Rabbii keessan kan mukarraa tolchitan takkaa tolfattanii gabbartan hin feenu, irraa cinne. كفرنا بكم, isinitti kafarre, isin dinne, karaa keessan jibbine. وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا, nuu fi isin jiddu'utti xilaatummaa fi waljibbansi mul'ate, jibbansa zalaalami'ii. حتى تؤمنوا بالله وحده, hanga isin Rabbii tokkichatti amantanitti waltayuun keenya hin argamu je'anii kuffaararraa citanii, isinis isaanirratti laalladha'aa, waan isaan kuffaaran je'anii fi waan isaan dalagan keessatti jala deema. إلا قول إبراهيم لأبيه, waan Nabi Ibraahiim adeera isaatin je'e keessatti isa jala hin deemina malee. Wanni inni abbaa takkaa abbeeraa isaatin je'e, لأستغفرن لك, Rabbirran araara siif barbaada. وما أملك لك من الله من شيء, an araara sii barbaaduu malee waan biraa Rabbirraa siif arguu hin dandayu. Nabi Ibraahiim adeera isaatiif araarama Rabbirra barbaaduun odoo inni hin amanuu hin hubatini, kan amanuu isaa kajeelu. Ammoo inni hin amanuu hubannaan istighfaara isaa godhuu ni dhiise, araarama Rabbirra isaa barbaaduu ni lakkise. Kuffaaraf araara barbaaduun hin jiru, yoo yaa Rabbi qajeelchi jechaa taate malee. ربنا عليك توكلنا. Nabi Ibraahimii fi warri isaa wajji jiru kuffaararraa citanii akka je'an takka akki je'an, yaa Rabbii keenya, nuti sitti irkanne. وإليك أنبنا, waa hundarraa sitti dheeysine. وإليك المصير, eega duune aakhiraatti gara keeti deebina. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا, yaa Rabbii keenya, fitnaa warra sitti kafaree nun godhin. Akkana jechuun kuffaara nurratti moosiftee akka nu cunqursan nun godhin, atilleen fuula isaanii duratti balaa nutti hin buusin. Yoo ati nutti buufte, warri kafare jarri kun haqarra hin jiru je'eeti kafaruu itti fufaa, duuba sun fitnaa isaanitti tayu'uu, fitnaa isaanitti tayu'uu. Waan haala keenya laalanii amanuu didaniif kan saniin kufrii ida'atan. Waghfir lanaa rabbanaa, yaa Rabbi nuuf araarami, innaka anta alcaziiz, ati kan waa hunda dandayu, ka injifatuu malee waa isa hin injifanne, alhakiim, kan waan akka qabu malee hin dalayne. Laqad kaana lakum fiihim uswatun hasana, dhugumaan haalli gaarin qabattan nabi Ibraahiimii fi warra isaa wajji amane, kan akka nabi Luux, kan akka jaartii Ibraahiim Saarra'aa keessa isiniif jira. Liman kaana yarju Allaha wal yawmal aakhir, nama sawaaba Rabbii kajeelu, kan azaaba guyyaa qiyaama'aa sodaatuf. Waman yatawalla, ammoo namni haala nabi Ibraahiim qabatuu dhiisee kuffaara jala deeme takkaa kuffaara jaala godhate, Rabbiin ni qixaaxa. Fa inna Allaha huwa al-ghaniy, Rabbiin dureessa waa takkatti hin haajamne, alhamiid, kan akka maratti faarfamu. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، Rabbiin isinii fi garii orma kuffaaraa kanneen akkasitti wal jibbitan jiddu'utti jaalala uumuu hin oolu, gariin isaanii islaamayee hanga owliyaa walii taatan takkatti. Duuba tanaaf jecha jibbansa kuffaaraa hanguma Rabbiin je'etti dhaabaa, keessan dabrina'aa. Namni ar'a jibbitan boru amanee jaala addunya'aa aakhira'aa walii tayu'uutu dhufaa. Rabbiin haala gabroottan isaa akka fedhetti jirjiiraa. Tanaaf jecha akkuma Rabbiin je'etti kuffaarri Makkaa hamaan sun islaamayee bitti Makkaa biyya islaamaa taatee isaanii fi ormi islaamaa kan duraan wal jibban jaala walii tayanii, waliyyii walii tayanii islaama waliin jabeessan. Wallaahu qadiir, Rabbiin kan wahayyuu dandayu, kan waan fedhe dalagu akka maluun. Wallaahu ghafuur, Rabbiin kan dilii dabarte hunda nama islaamayeef araaramu, rahiim, kan rahmata namaa godhu, waan gaarii akka amanti'ii nama qunnamsiisu'uun. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين، Rabbiin kuffaara diinaa keessanii je'ee isiniin hin lolleen, isiniin hin lolin, ولم يخرجوكم من دياركم, kanneen biyya teessanii isin hin baasin, أن تبروهم, tola isaanii oolu irraa isin hin dhoowwu, وتقسطوا إليهم, karaa qixxumma'aatiin, karaa gaari'iin wajji jiraatu irraa isin hin dhoowwu. إن الله يحب المقسطين, Rabbiin nama waa hunda keessatti karaa qixxumma'aatiin deemu jaalataa, nama roorro'oon deemuu miti. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين، wanni Rabbiin jaala godhatu irraa takka namni Rabbiin jaala godhatu irraa isin dhoowwu warra diin keessanii jecha isinii lolu, وأخرجوكم من دياركم. Kanneen biyya teessanii isin baasan. Wazaaharuu calaa ikhraajikum, kanneen xilaata yookaa diina keessanii wajji takkaa diina keessan gargaaranii biyyaa isin baasan. An tawallawhum, jara san jaala godhatu irraa isin dhoowwa. Waman yatawallahum, namni kuffaara diinii yookaa amanti'ii je'ee namaa lolu, kan mu'mina biyyaa fi haqa isarraa ari'u jaala godhatee gara'aan jaalalaan wajji jiraatu, fa'ulaa'ika humu zaalimuun, isaani namni if miidhe waan Rabbiin irraa dhoowwu dalagu'uun. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, idhaa jaa'akumul mu'minaat, dhalaan afaanin shahaadaa qabatte yoo isinitti dhufte, muhaajirootin, Rabbii jettee Madiina'atti godaanu'uu jecha, eega sulhii yookaa waltaya Hudaybiya'aa kan nabii fi kuffaara Qureyshi'ii jiddu'utti argame, famtaxinuuhunna, mokkora'aa laalaa. Dhugumaan diinaa ifiitin biyya kuffaararraa dheeysu'uu dhufte moo jaarsa jalaa baddeeti dhufte? Namni isiin jaalattu hijiraa bayeeti jaalala isaatii hijiraa baate moo jaalala islaamatiifii? Mokkora'aa laalaa. Beerri gariin hoggaa jaarsan wal dide aareti hijiraa baya. Allahu a'lamu bi'iimaanihinna, Rabbiin iimaana isaanii ni beekhaa, haa tayuu isin mokkoraa kakhu'uu wajji haa kakhattuu jechuu. Fa'in calimtumuuhunna mu'minaat, duuba yoo akka isiin dhugumaan amante hubattan, falaa tarji'uuhunna ilal kuffaar, biyya kuffaaratti hin deebisinaa. Waltayiinsi nabi Muhammadii fi kuffaara Makkaa jiddu'utti Hudaybiya'atti godhame, yoo islaamtichi tokko kafaree Qureyshitti dheeyse, Qureyshin hin deebiftu. Yoo Qureysh irraa kaafirtichi tokko islaamayee nabi Muhammaditti dheeyse, nabi Muhammad isaanif deebisa jechuu. Duuba sharxii akkanatti jirtu tanaayi intalti takka tan Ummu Kulsuum je'amtu amantee Makkarraa Madiinaa dhufte. Duuba obboleeyyan lama kuffaararraa, kuffaara Qureysh irraa barbaada jala dhufanii nabi Muhammadiin sharxii nu jidduu jirtuu jecha intala tana nuu deebisi je'aniin. Jennaanin sharxiin yoo dhiirti amantee dhufte malee yoo dhalaan amantee dhufte mitii je'eenii deebisu'uuf didee akkasitti dhabanii galan. Duuba Rabbiin dhalaa amantee dhufte mokkoru'utti ajajee, yoo dhuga'aan amante kuffaaratti deebisu'urraa dhoowwee akki je'e: laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahun. Dhalaan amanee dhufe jaarsotii isi'iitii halaalii mitii. Kaafirri dhalaa islaamaa fuudhuu hin qabu. Wa'aatuuhum maa anfaquu, horii yookaa mahrii dhalaa amanetti, dhalaa amante sanitti kaafirri baase gaafadha'aa kenna'aaf, akka hori'ii fi jaartii waliin hin dhabne. Walaa junaaha calaykum an tankihuuhunna, isii jaarsa jalaa islaamoyte fuudhun isinirratti hin dhoowwamu, sharxii iddaan isi'ii dhumu'uutin yoo ta wajji rafan taate, ammallee sharxii shaahidaa fi waliyyi'iitin. Idhaa aataytumuuhunna ujuurahunna, yoo mahrii isiidhaa kennitaniif. Walaa tumsikuu bicisamil kawaafiri, beera irraa islaamoytan nikaaha kufrii keessatti godhattaniin hin qabatinaa. Isin islaamayuun nikaaha mure. Was'aluu maa anfaqotum, yoo beerri keessan kafaree biyya kuffaaraa gale, mahrii teessan tan isi'itti baaftan kuffaararraa fudhaa, akka jaarti'ii fi horii waliin hin dhabne. Walyas'aluu maa anfaquu, kuffaarrinis yoo beerri isaanii amanee hijiraa baye, horii isi'itti baasan haa gaafatanii. Dhaalikum hukmullaahi yaxkumu baynakum, akkanatti dubbii muruun firdii Rabbiin isinii fi diina keessan jiddu'utti godhu murtii isaati. Wallaahu aliimun hakiim, Rabbiin beekaa hikmaa qabu kan waan dantaan gabroottan isaa keessa jirtu dalagu. Firdii tana keessatti dantaa kaafiraati fi tan islaamallee laale. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار، beera keessan kan kafaree biyya kaafiraa galerraa yoo horii isitti baaftan kaafirri isinii kennuu didee dhabdan yookaa ir'ate, facaaqabtum, duuba biyya kaafiraa ta beerri itti dheeyse sanitti duultanii horii isaanii boojitan. Fa'aatu alladhiina dhahabat azwaajuhum, odoo horii boojitan san addan qoonne, jara beerri jalaa yaa'ee kuffaaratti galee kuffaarri horii isaanii kennu'uuf dide sanii horii booji'amerraa kennaa. Horiin jara sanii galaa yookaa mugoota kuffaara irratti tayee jira. Misla maa anfaquu, hanga isaan beera isaanitti baasan. Wattaqu Allaha alladhii antum bihi mu'minuun, Rabbii isin itti amantan san sodaadhaa, waan inni je'u dhagayaa, haqa namaa ifirraa eeggadhaa. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك، yaa ergamaa kiyya Muhammad, yoo dhalaan amane dhufee waa jaha dalaguu dhabu irratti siif kakate, calaa allaa yushrikna billaahi shay'aa. Jahan sun ta dura tokkummaa Rabbii yaadu, waa takka isatti qindeessuu yookaa fakkeessuu dhabu. Walaa yasriqn, lammeeysan waa hatuu dhabu. Walaa yazniin, sadeeysan gumnummaa yookaa sharmuuxummaa dalaguu dhabu. Walaa yaqtulna awlaadahunna, afreeysan ilmaan isaanii ajjeesuu dhabu. Akka Arabni odoo Islaamni hin dhufin dhalaa jirtuu awwaaluu ture, dhiira jala deemteti fafa yookaa eybii nutti dhaqqabsiifti je'anii. Namni gariin waan nyaachifnu hin qabnu je'eeti ilmaan fixa. Rizqiin isaanitii fi tan joollelleen harka Rabbii joollee san uumeti jirtii hin beekanii. Ulfa ifirraa darbuunis akkuma joollee ajjeesu'uuti. Walaa ya'tiina bibuhtaan, shaneessan kijibuu dhabu. Yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihin, kijiba harka lamaanii fi miila isaanii lamaan jiddu'utti kijiban. Kijibni akkanaa ilmoo lafaa argatte jaarsa isitti dhaqqabsiisu'u. Tan akkana dalaydu isii ilmoo dhabde, tan jaarsi kiyya na hiikaa sodaattu. Isiin ulfa kijibaa jaarsa isi'ii garsiifteti eegasii biyya biraa dhayxee hanga silaa dhala geessu takka daya geessu takka achi teessee ilmoo namaa fudhattee teeti jettee ilmoo namaa itti dhaqqabsiifti. Akkasuma yoo inni biraa diida dhaqee turee deebi'es ilmoo lafaa argatte faa teeti takkaa keeti jettee itti dhaqqabsiifti. Walaa yacsiinaka fi macruuf, jaheeysan waan karaa Rabbii gaxxamu keessatti dubbii tee diduu dhabu. Nama du'e faarsitee iyyitee booyuu fa'aan, huccuu dhooftee, rifeensa cirattee, fuula if tumtee booyuu fa'aan si khilaafuu dhabu. Duuba yoo dhalaan sun waan jahan kana hin dalaynu je'ee baallama sii seene, sii kakate, fabaayi'hunna, akka Rabbiin jannata isaan seensisu atis baallama seenif. Beerri Nabi Muhammadii baallama seenee nabis baallama seenef beera Makkarraa nama 457 eega Makka biyya Islaamaa godhamtee bakka Safa je'amtutti. Wastaghfir lahunna Allah, jara beeraa saniif araara Rabbirra barbaadi. Inna Allaha ghafuurun rahiim, Rabbiin kan namaaf araaramee rahmata namaaf godhu. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم. Yaa warra Rabbitti amane, warra Rabbiin itti dallane jaala hin godhatinaa. Isaan Yahuda'aa fi Nasaara'aa fi waan kuffaara ta'e hundaa. Qad ya'isuu min al-aakhira, isaan sawaaba aakhira'arraa garaa muran, waan beekha'aa kafaranii. Namni nabi Muhammaditti kafare jannata keessaa bakka hin qabuu beekhaniif akka kitaaba isaanii keessatti argan. Kamaa ya'isa al-kuffaaru min ashaabil qubuur, akka kuffaarri awwaalame kan qabrii keessa jiru sawaaba aakhira'arraa garaa muratetti, waan sawaaba aakhira'aa arganii hin argannuu beekhaniif, waan addunya'atti deebi'anii waan sawaaba aakhira'aatin argatan dalaguu hin dandeenyeef. Darsiin 371ffaa hangan.